Weellisaa Ittiiqaa Tafarii waa'ee moodel Qananii Addunyaa fi aartisti Andu'aalam Gosaa waan jedhe qabam. Yaadannoo moodel Qananii Addunyaa waggaa tokkoffaa sababeeffachuun yaada weellisaa Ittiiqaa Tafarii isin biraan ga'uudhaaf deemnam. Waa'ee moodel Qananii Addunyaa fi Andu'aalam Gosaa Ittiiqaa Tafarii caala namni beeku waan jiru natti hin fakkaatu. Weellisaa Ittiiqaa Tafarii fi Andu'aalam Gosaa jaala waliitim. Yaadonni weellisaa Ittiiqaa Tafarii hedduu garaa nama nyaatum, qalbii nama rarraasum, yaadannoo hamtuu namatti kakaasum. Yaada weellisaa Ittiiqaa Tafariitti osoon darbeen duram waa'ee moodel Qananii Addunyaa waan xiqqoo isiniin jennam. Moodel Qananii Addunyaa erga biraa dhafnee waggaa tokko guuteetu jiram. Moodel Qananii Addunyaa shamarree miidhagdum, ola deemtuu boriif abdatamtum guyyaa tokko akka tasaa biraa dhabne. Guyyaan sunis guyyaa uummanni martinuu gaddaan guutamedha. Namni Qananii beekus namni ishiin beeknes namni du'a ishiitiin irrifatiin hin gaddiin hin jiru. Uummata maratu boo'ee imimmaansaa lolaasee ishii gaggeesse. Waa'een du'a moodel Qananii Addunyaa hanga dhaga'utti falmisiisaa ta'us yaadannoo bara baraa kan nama keessaa hin baane ta'ee darbeera. Moodel Qananii Addunyaan shamarree kichuu ola deemtu cittedha. Du'a moodel Qananii Addunyaatiin wal qabatem taateen hedduun ta'eera. Kanaanis wal qabatem aartisti Andu'aalam Gosaa du'a isiitiin shakkamem mana hidhaa keessa turuu ni yaadatama. Innis ji'oota muraasa erga mana hidhaatti dabarseen booda gadi lakkifame. Haa ta'uti garuu ba'uu isaatiinis maatii dabalatee namoonni mormaa turaniiru. Haqa barbaannaa haqi moodel Qananii Addunyaa bahuu qaba jedhanii yoo gaafatan aartisti Andu'aalam Gosaanis anis haqan qabaa haqi kiyya naafaa bahuu jedhee gaafachuu irratti argama. Dhimmi moodel Qananii Addunyaa abbootii gadaatiin illee ilaalamaa tureera. Haa ta'uti garuu karaa abbootii gadaas galma hin geenye. Akkasuma gama mana murtiinis yaalamaa ture. Manni murtiis Andu'aalam Gosaarraa qorannoo xumure ajjeechaa ishii keessaa harka hin qabu jechuudhaan gadi dhiise. Maatiin moodel Qananii Addunyaa manni murtii kenne kanarratti illee quufinsa kan hin qabne yoo ta'u, karaa abbootii gadaa dhimmi kun ni xumurama jedhamee abdii guddaadhaan eegamaati ture. Haa ta'uti garuu osoo oolee hin bulin maatii moodel Qananii Addunyaa keessaa abbaa Qananiitu gaaddisa nurraa jigse dhugaa fudhachuu didee jechuudhaan abbootiin gadaa gadi bahanii dubbatani. Kunis akka haaraatti dhimma moodel Qananii Addunyaa kaase ajandaa ijoo ture. Andu'aalam Gosaas naannoo waggaa tokkoof waa'ee moodel Qananii Addunyaa osoo hin dubbatiin kan ture. Gaafa dubbiin akka haaraatti deebi'ee ka'u innis gadi baheetu dubbate. Dubbiin weellisaa Andu'aalam Gosaan gadi bahee dubbate immoo ittuu dubbii dhale. Dubbiin du'a moodel Qananii Addunyaa osoo hin qorrin gara waggaa tokko adeemee jechuun ni danda'ama. Du'a moodel Qananii Addunyaatiin wal qabatem haqa ishii qofa barbaadu osoo hin taane siyaasallee irratti hojjechuudhaaf yaalaniiru. Du'a moodel Qananii Addunyaa sababeeffachuudhaan aartisti Andu'aalam Gosaa cabsuudhaafis yeroo itti yaalamaa turetu jira. Kanaanis Abashaan diina Oromoo ta'anii weellisaa Oromoo qaroo kana dhabamsiisuuf carraa argatanitti fayyadamuudhaaf yaalii hedduu taasisaniiru. Maqa balleessii garaagaraa ta'innaadhaanis hedduu Andu'aalam Gosaa irratti gaggeessaa turuu ni yaadatama. Gariin immoo dhugumaan haqa moodel Qananii Addunyaas haqa Andu'aalam Gosaas dhaabahuudhaaf namoonni dhamahaa turanis danuudha. Moodel Qananii Addunyaa erga biraa dhabneef waggaan tokko lakkaa'amus akkaataan du'a moodel Qananii Addunyaa ammallee waan uummata amansiise miti. Namoonni baay'een ammallee gaaffii isaanii kaasaa jiru, ammallee haqa gaafachaati jiru. Dhimmi kun ammallee ifa hin baane. Weellisaa Andu'aalam Gosaa ani qanoo koo waanan ajjeesuuf hin qabu jedhee yoo gadi bahee dubbatu, maatiin moodel Qananii Addunyaa haqa mucaa keenyaa dhiiga mucaa keenyaa barbaanna jedhanii yoo gaafatani, aartisti Andu'aalam Gosaan immoo dhugaa kiyyan barbaadam harki kiyya qulqulluudha jedhee iyyachuu irratti argama. Ammallee dubbiin gamaa gamanaa walitti hin araaramne. Egaa abbootiin gadaa akka jedhanitti dubbiin gumaa kun waan salphaa waan hin taaneef hanga dhumaa hanga furmaata argatutti biraa hin hafnu jechuun isaanii ni yaadatama.
uummannis abdiidhaan eegaatii jira. Amma gamanumaan yaada weellisaa Ittiiqaa Tafarii yaadannoo of biraa dhabuu moodel Qananii Addunyaa waggaa tokkoffaa sababeeffachuudhaan isiniif dhiyeessuudhaaf qopheeffanne isin biraan geenya. Hanga dhumaa qophii keenya faana bu'aa isiniin jenna. Qubee miidiyaa immoo sabiskiraayib godhaa. Viidiyoon kun namoota danuu bira akka ga'uudhaaf laayik godhaa isiniin jenna. Hanga dhumaa qophii keenya faana bu'aan affeerraa keenya yeroo maraati. Yaada weellisaa Ittiiqaa Tafarii akka armaan gadii kanatti isinii dhiyeessina. Akkas jechuudhaan eegalam. Kana hin oolanim obboleettii teenya qixisuun Qananii Addunyaa kichuu firii irraa eegnu bakka gaabbii hin qabne bakka miilli hin geenye iddoo harki hin qaqqabnetti gaggeessinee galle. Haadhaa fi abbaa ishii akkasumas obboleessa keenya Andaalam Gosaa fi maatii ishii qofa miti kan gaddem. Haalli du'a ishii nama garraamummaa ishii beeku, nama naamusa ishii beeku, nama tasgabbii ishii beeku miti. Nama namummaan itti dhaga'amu kamiifuu hangam akka gurratti ulfaatu jechaan ibsuun ni ulfaata jedham weellisaa Ittiiqaa Tafarii. Itti fufees Qananiin naamusa qabeettim, obsa qabeettim, kabaja ofii qabdudha. Ishii jechuun waggaa tokko dura olola meeqa miidiyaa hawaasaa kana irraa itti duulamaa ture maqaa ishiin hin qabne laatameef qormaata umurii ishiitiin oliin keessummeessitee guyyaa tokko maaf natti duultan, maaf na cabsitan jettee hin dubbanne. Dhofkattee obsitee keessa isheetti gubattee malee tuffattee miti. Duula sobaa kana hunda kan dabarte. Amma ishiin haala nama gaddisiisuun dhabnee jirra. Obboleeyyan kiyya Andaalam Gosaa fi Qananii Addunyaa nuti hiriyaa lubbuu ta'uu isaanii, egereef walabdachuu isaanii, karoora gaa'ilaa qabaachuu isaanii beekna. Waggootaaf mana tokko akka jiraatan lubbuu jedhanii akka wal waaman beekna. Garuu rakkoo addaa isaan gidduu jiru maaltu akka isaan mudate murtii hangana nama murteessisiisu qaamni biraa wal dhabdee isaaniif sababa ta'innaa kan beeku Waaqaa fi isaan qofadha. Garuu maaloo yaa ilmaan ayyaa fayyadamtoota miidiyaa hawaasaa odeeffannoo qabatamaa hin taanee fi tilmaama keessaniin irra deddeebitanii hin ajjeesina. Isin guyyaa 2-3 miidiyaa irraa dubbattanii maxxansitanii dagattu. Odeeffannoo isin laattan maatii Qananii fi Andaalamiif, dhugaa obboleettii keenya Qananiif, obboleessa keenya Andaalam Gosaaf madaa yoomuu hin fayyine. Namoota isin hordofan waan isin dubbattan hunda dhugaadha jedhee warra amanus hin miidhina. Gadda tokko tokko jabaadhu namaan jechuuf illee jabina nama gaafata. Iddoo namuu namaaf hin argine dhukkubsachuun dhibee namatti hammeessiti. Obboleessa kiyya Andaalam Gosaa jajjabina siif haa kennu. Lubbuun qannoo boqonnaa haa argattu. Akka lakkoofsa warra faranjiitti Maarchii 12 2025 weellisaa Ittiiqaa Tafariitiin yaadannoo moodel Qananii Addunyaa erga biraa dhabnee waggaa tokko kan guutte yoo ta'u, yaada weellisaa Ittiiqaa Tafarii kanarra waa baay'ee hubachuun, waa baay'ee barachuun ni danda'ama, qalbeeffachuun ni danda'ama. Egaa namoonni waa'ee maatii kanaa sirriitti beekan iyyuu gadi ba'anii kana ta'e sana ta'e hin jennem. Warri alaalarraa garuu waa baay'ee jedhaniiru, wanti baay'een ta'es darbeera. Dhugaa nama tokko barbaaduuf dhugaa nama biraa dhoksuun barbaachisaa miti. Waan daangaa darbaa gochuunis sirrii miti. Egaa waggaa tokko oliif namoonni Andaalam Gosaa irratti duulaa turan hedduudha. Akkasumas immoo dhimmi moodel Qananii Addunyaa alagaan harka keessa galfatee hoy sooshaal miidiyaa irraa jedhee dhimmi isaanii karaa abbootii gadaa sirna Oromootiin akka hin xumuramne illee danqaa taasisaniiru. Sooshaal miidiyaa irratti waci baay'ateef mana murtiis hin ta'u.
silaam dhugaan obboleettii keenya dhugaan obboleessa keenyaaf karaa haqa ta'een bahuu qaba ture. Gaaffiinis karuma haqa ta'e gaggeeffamuu qaba ture. Obboleettii keenya halkan gurraacham kan nuti dhabne egam akkaataa du'a ishee nama yeroo sana achi tureef waaqa wanti kamiyyuu jalaa hin dhokannetu beekam. Dhugaan hin qallatti malee hin baddu jedha Oromoon. Ammas dhugaan ijoollee kana lamaanii hin badaa jechuu miti. Dhugaan moodel Qananii Addunyaa badee tafaa jechuu miti. Akkasumas immoo haqi Andu'aalam Gosaas badee tafaa jechuu miti. Andu'aalam Gosaas ta'e moodel Qananii Addunyaatiif haqi qulqulluu ta'e akka bahu barbaanna. Haqi Qananii bahee jechuun haqi Andu'aalam Gosaa bahee jechuudha. Moodel Qananii Addunyaa takka of biraa dhabneera. Haqi moodel Qananii Addunyaa bahee aartisti Andu'aalam Gosaas uummata isaan walitti fayyam gara hojii isaatti jajjabaatee akka deebi'uuf dhiibbaa mara karaa sirna gadaatiin akka abbootii gadaatiin xumuramu taasisuun dirqama eenyurrayyuu jiraatudha jennee amanna. Ammallee dhugaan hin badinii dhugaan haa mo'u. Egaa namni dhalatee du'a hin oolu. Garuu du'a tasaam akka moodel Qananii Addunyaa kana du'uun hedduu garaa nama gubaam hedduu qalbii nama cabsam. Du'a akkasii waan nuuna baqatu jennam. Du'a akkasii lammatam qe'ee Oromootti hin deebisin. Kichuun Oromoo oolee aabuluu ooltee aabultum. Duunni yeroo malee dhufu waaqni nurraa haa qabu. Gadda akkasiin lammaffaa nutti hin deebisin jennam. Qophiin keenya guyyaa har'aa yaadannoo of biraa dhabuu moodel Qananii Addunyaa waggaa tokkoffaa sababeeffachuun kan sinii dhiyeessine kan hangammaa turedha. Qophii biraatiin hanga walitti deebinutti qubee miidiyaa sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Yaada keessan koomentii jalatti nuu qoodam. Viidiyoon kun namoota baay'ee bira akka ga'uudhaaf laayik godhaa isiniin jennam. Hanga yoonaa yeroo keessan kennitanii waan nu waliin turtaniif horaa bulaa deebanam.